صلى الله عليك خير الأنام أشرف الخلق يا مسك الختام عليك الصلاة والسلام. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi daawwattoota keenya, sagantaan keenya Faana Obbolummaadhaa har'as yeroo isaa eeggatee isin bira gahuudhaaf anii fi obboleeyyan keenya faanni obbolummaadhaa kan walitti hin hidhee walitti qabamne jirra. Har'as akkuma isin dura baratame sagantaan keenya bifa miidhagaa ta'ee fi bifa barsiisaa ta'een kan isin bira gahu ta'a. Mata duree tokkotu ka'a. Mata duree tokko san irratti namni tokko yaada isaanii dhiyeessaa, irratti aanuudhaan immoo namoonni muraasni immoo yaada isaanii mata duree sanii wal qabateetiin ni ibsatanii, sagantaan keenya bifa miidhagaa ta'een akka isin bira gahu nutis itti qoqophoofneetiin wal geenne jirra. Naafi baga nagaa walitti dachaa keessummoota keenya wajjinuu. Hundi keessanuu baga nagaa deebinee deddeebinee wal agarree isiniin jenna. Akkuma beekamu sagantaan keenya sagantaa mata duree qabannee mata duree sana irratti yaada bal'aa obboleeyyan keenya waliin irratti mari'annu, osoo dandeenyee ammoo daawwattoota keenya irraallee yaada fuudhuu dandeenye, foddaa televizyiinaa kana keessa achi baanee yaada isaanii fuune sila waan gaarii takka ture. Ammaa fi yaaduma keenya irratti nu qofa isiniin jecha gara mata duree keenya guyyaa har'aatti. Garuu akkuma tamma qabxii jalqabaa kanarratti kaaftee, daawwattoonni keenyin sagaleedhaan nu wajjin marii gochuu hin danda'ani. Garuu immoo nuti hundi ni beeknaa, sagantaalee garaagaraatti ifxarattoonni mala, waqtiilee garaagaraatti akkanatti walganiitiin yeroo dabarsuun ni mala. Isaanis yeroo dabarsan san irratti callumaniitiin yeroo akka hin gubne, sagantaalee keenya yeroo dabarree irratti yoo kan yaadattanii haala itti fayyadaminsa yeroo irratti illee kaasnee turre. Kanuma walqabteetiin yeroon isaanii akka bifa hin taane yookaan immoo faayidaa malee akka jalaa hin dabarre ajandaa tokko kaasaniitiin akka irratti maratan asumaan yaamicha keenya taasisnee fi meeggara waltajjii keenya yookaan immoo sagantaa keenya har'a taasisnu. Bakkuma jiranitti marii godha, isaanis nashaxxi jedhaatiin akka nu daawwatan isaaniin jenna. Egaa mata dureen keenya guyyaa har'aa ammoo firii imaanni jireenya keenya keessatti qabu. Imaana qabaachuun bu'aa akkamii jireenya keenya keessatti nu argamsiisa waan jedhu obboleessa keenya Abdallaa mata duree kanarratti yaada bal'aa wahii kan nuuf dhiyeessu ta'a. Inshaallah turtiin keessan akka nu wajjin ta'u isiniin jenna. Obboleessa keenya Abdallaa, madarakiin keetti gasii dhiifneera. مرحبا هاي. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هيا إن شاء الله mata dureen har'aa kun mata dureewwan kanaan dura laallee wajjiin hidhata cimaa ka qabudha. Mata duree baay'ee laallee jirra. Mata duree waa'ee Qur'aanaa laallee jirra. Waa'ee Badrillee laallee turre. Waa'ee siiraa Rasuulaa laallee jirra. Sallallahu alaihi wasallam. Wantoonni seenaawwan sanniin keessatti kaasne irratti gahee guddaa wanta taphate ilaalla har'a inshaallah. Innis iimaana wanni jennudha. Iimaanni jiruu keenya idilee keessatti hariiroon inni nu wajji qabu, jiruu keenya keessatti dhiibbaan inni jiruu keenya jijjiiruu keessatti qabu maal akka fakkaatu bal'inaan laalla. Wanti iimaana jedhamu akkuma ulamoonni hiikanitti tasdiiqun bilqalbi, inni dura qalbiin dhugoomsuudha. Rabbiin tokkicha, isa fakkaataa hin jiru, mootiidha, mootiin biraa hin jiru. Homa hunda keessatti Rabbiin tokko jedhanii amanuudha. Tokko ta'uu isaa amanuudha. Isa ulamoonni yookiin i'tiqaadun bilqalbi jedhan san jechuudha. I'tiqaadi amantii keessoo irraa barbaachisuudha. Inni lammataa wannutqu billisaani, arrabaan dhugoomsuudha yookiin immoo arrabaan dubbachuudha, wanta qalbiin amanee jira waan jenne san arrabaan agarsiisuudha. Inni sadaffaan wa'amalun bil arkaani, qaaman immoo imaan yookiin immoo amantii keenya, imaana keenya san agarsiisuudha. Kanarra hojiin dalagaan agarsiisuudha. Kanaaf ulamoonni maal jedhan? Al-imaanu qawlun wa amal jedhan. Dalagaa qalbiitii fi dalagaa qaamaati, jecha qalbiitii fi jecha arrabaati jedhanii ulamoonni hiikan jechuudha. Inni kun hariiroo jiruu keenya keessatti maal uuma waan jedhu ilaalla. Kanaaf ilmi namaa yeroo islaamummaa fudhatu maal jedha? Ashhadu an laa ilaaha illallah jedha. Ashhadu kana keessatti wanni inni ragaa ba'u, ashhadu wanni jettu tunniin waa lama qabdi of keessaa. Tokkoffaa qalbiin dhugoomsuudha. Ragaa baha qalbii tiyyaan. Rabbiin tokkicha isa malee haqaan gabbaramaan Rabbiin biraa hin jiru ka jedhu qalbiin ragaa baha. Isa qalbiin ragaa bahe san arrabaan ragaa baha jechuudha. Ashhadu yoo jedhu isa kanaan ragaa baha. Yoo akkas hin ta'ini ka arrabaan qofa yoo ka ta'u taate wanni sun maal ta'a? Nifaaqa ta'a. Kanaaf Rabbiin waa'ee munaafiqoota yoo dubbatu idhaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu innaka larasuulullah wallaahu ya'lamu innaka larasuuluh wallaahu yashhadu inna almunaafiqiina lakaadhibuun jedha jechuudha. Yeroo munaafiqoonni gara kee dhufan maal ragaa bahanii ati ergamaa Rabbiiti jennee ragaa ni baana jedha. Maal jedha Rabbiin? Wallaahu ya'lamu Rabbiin ni beeka ati ergamaa isaa ta'uu Rabbiin immoo ragaa baha munaafiqoonni yaani isaan ka soban ta'uu ragaa Rabbiin ragaa ba'a jedha. Maaliif amantiin isaanii yookiin immoo ragaan isaanii ragaa arrabaati malee ragaa qalbiitii miti jechuudha. Namni qalbii isaatiin keessoo isaatiin Rabbiif ragaa bahe namni iimaana qabu kun jiruu isaa keessatti iimaanni kun athara baay'ee qaba jechuudha. Atharri inni duraa iimaanni isaa kennu maal inni? Hayaatun sa'aada. Jiruu gammachuudha. Jiruu gammachuu Rabbi isaaf duniyaatti mijeessa jechuudha. Kanaaf Rabbiin Quraana keessatti man amila man amila saalihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayaatan tayyiba jedha Rabbiin jechuudha. Man amila saalihan min dhakarin aw untha dhiirarraas ta'e dubartiirraa namni dalagaa khayrii dalage Haala inni maal ta'een? Haala inni Rabbitti amanaa ta'een. Falanuhyiyannahu isa jiraachisnaa hayaatan xayyiba. Jiruu bareedduu, jiruu gammachuun guutamte isa jiraachisnaa jedhe. Kana qofa hin jenne. Walanajziyannahum ajrahum bi'ahsani maa kaanuu ya'maluun. Dalagaa isaan duniyaatti dalagan caalaa isaaniif mindaa kennina jedhe Rabbiin jechuudha. Namni iimaanni isaa qalbii isaa keessatti dhugoomfate, dhugoomfamte, namichi kun jiruun isaa jiruu gammachuu taati jechuudha. Kana waan Rabbiin ragaa baheedha jechuudha. Rabbiin ragaa bahee jira akkuma baallama seenee jira jechuudha. Kanaafuu kana hubanna wanni duraan qabxiin duraa namni iimaanni jiruu isaa keessatti qalbii isaa keessa jirtu gammachuu gammachuu duniyaa akiraa argata jechuudha. Inni lammataa qajeelluma dabalaafi. Namni karaa khayri irratti karaa dhugaa irratti irra jiru akkuma Rabbiin Qur'aan irratti dubbate maal jedhee wayaziida Allahu alladhiina ihtadaw hudaa jedhe. Warri qajeelluma irra jiran Rabbiin maal jedhee qajeelluma isaaniif dabale. Alladhiina ihtadaw ay alladhiina amanu iimaana warra karaa Rabbi irratti qabataniif Rabbi qajeelluma duraan qaban irratti qajeelluma biraa isaaniif dabala jedhee Rabbiin ragaa bahe jechuudha. Kanaafuu namni tokko jiruu isaa keessatti iimaanni jiraachuun isaa qajeelluma duraan qabu irratti Rabbiin qajeelluma biraa isaa dabala jechuudha. Qajeelluma karaa khayrii irratti qajeelluma karaa jannataa isa geessu irratti Rabbiin isaaf dabala. Inni sadaffaan qabxiin sadaffaa duniyaa irratti dhaaltummaa isa isaaf kenna Rabbiin akka dachii dhaalan mu'mintoota godha jechuudha. Kanaaf Rabbiin Qur'aana keessatti wa'ada Allahu alladhiina aamanu minkum wa amilu saalihaati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhiina min qablihim wa la yumakkinanna lahum diinahum alladhi irtadaa lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnaa jedhee Rabbiin akkanatti dubbate. Wa'ada alladhiina wa'ada Allahu alladhiina aamanu Rabbiin warroota amananiif maal isaanii galee jira? Beellama isaanii galee jira. Maal akka jedhu wa'amilu saalihaati ka khayrii illee dalagan jechuudha. Amanuu qofa osoo hin ta'in amanuu qofa osoo hin ta'in ka karaa ka dalagaa khayriitiin iimaana isaanii cimsan Rabbiin la yastakhlifannahum fil ardi. Dachii irratti Rabbiin khaliifaa isaan taasisa jechuudha. Rabbiin dachii irratti khaliifaa isaan taasisa kama istakhlafa alladhiina min qablihim. Warroota isaan dura amanan san akka khaliifaa isaan taasise warroota mu'minaa kanneen illee khaliifaa isaan taasisa jedhe. Waliyumakkinanna lahum diinahum amantii isaanii illee tamkiina isaanii godhe. Akka tasgabbaa'anii diinii isaanii duniyaa irratti babal'isaniif Rabbi isaanii mijeesse jedhee Quraana keessatti dubbate. Alladhii irtadaa lahum isa kam diiniin isaanii? Isa isaaniif jaalate san, amantii isaaniif jaalate, al-yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'matii wa radiitu lakumul islaama diinaa jedhee Rabbiin ka isaanii jaalate san akka dachii irratti haala tasgabbaa'aa ta'een babal'isan Rabbiin isaanii mijeessa jedhee Qur'aana keessatti dubbata jechuudha. Kanaafuu dhaaltummaa duniyaa Rabbiin isaanii dhugoomsa jechuudha. Inni biraa nageenya duniyaa akhiraa isaaniif kenna mu'mintootaaf. Duniyattillee akka nagaha ta'an, aakhirattillee nagaha guutuu Rabbiin isaaniif kenna. Kanaaf Rabbiin Qur'aana keessatti maal jedhe? Alladhiina aamanu walam yalbisuu iimaanahum bidhulmin ulaa'ika lahumul amnu wahum muhtaduun jedhe Rabbiin. Alladhiina aamanu isaannan amanan Rabbitti walam yalbisuu iimaanahum warroota iimaana isaanii maal hin goone? Waan biraatiin hin haguugne jechuudha. Waan biraatiin hin ballessine. Bidhulmin. Dhulmin. Ulamoonni dhulmii kana maaliin ibsanii? Shirki jedhanii ibsan jechuudha. Warroota iimaana isaanii shirkiin hin balleessiniin Rabbiin ulaa'ika lahumul amn isaaniif nageenyi ni jira jedhe. Wahum muhtaduun isaanii warri qajeeluma irra illee jiru jedhee Rabbiin haala kanaan dubbate jechuudha. Kanaafuu nageenya duniyaallee nageenya aakhirallee Rabbiin isaanii kenne jechuudha. Aayata biraa keessatti Rabbiin waman ya'mal mina saalihaati wa huwa mu'minun falaa yakhaafu zulman walaa hadma jedhe. Wanni sodaatu hin jiru jechuudha. Wanni isarra gahu hin jiru. Kanaafuu isaaf nageenyi duniyaa irratti Rabbiin isaaf dhugoomse hin jira jechuudha. Inni biraa fitnaa irrattis obsinee akka dabarru nu gargaara iimaanni nuti qabnu jechuudha. Kanaaf Rabbiin yuthabbitu Allahu alladhiina aamanuu bilqawli thaabiti fil hayaati dunya wa fil aakhirah. Yuthabbitu Allahu alladhiina aamanuu jedhee ibsa jechuudha. Yaani ka ciman isaan taasisa. Akka obsanii achirratti ciman Rabbiin isaan taasise. Warroota kam? Warroota mu'mintootaa bilqawli thaabiti jecha cimtuu saniin jechuudha. Wahuwa qawlu laa ilaaha illa Allah jechuudha. Jecha laa ilaaha illa jettu san irratti akka ciman yookiin immoo akka isirratti jabaatanii obsan Rabbi isaan taasise jechuudha. Fil hayaati duniyaa wa fil aakhiraa. Duniyattis taate aakhirattis Rabbiin karaa qajeellummaa kanatti akka obsan iimaanni tun isaaniif kenniti jechuudha. Inni biraa walammaa ra'a almu'minuuna al-ahzaaba qaaluu maal jedhan? Haadhaa maa wa'adana Allaahu wa rasuuluhu wa sadaqa Allaahu wa rasuuluhu wa maa zaadahum illaa iimaanan wa tasliimaa jedhee Rabbiin dubbate jechuudha. Yeroo warroota ahzaaba argan jechuudha. Warroota ahzaaba warroota isaan waraanuuf dhufan yeroo isaan argan warroonni mu'mintootaa maal jedhan? Kuni waan wanta Rabbii waadaa nuu gale. Wasadaqa Allahu Rabbiin waadaa isaa dhugoomse wa rasuuluhu. Kuni taadaa maal isaaniif kenne? Wamaa zaadahu isaanii homaa hin daballe illaa iimaanan. Iimaana isaanii dabale wa tasliimaa akkasumas Rabbiif of kennuu isaaniif dabale jechuudha. Kanaafuu iimaanni jiruu keenna idilee keessatti fitnaa irratti akka obsinu nu gargaara. Inni biraa iimaanti kunu xahaara, xahaarummaadha, qulqullummaadha. Akkuma Rasuulli sallallahu alaihi wasallam jedhanitti al-mu'minu laa yanjus akkuma dubbatan jechuudha. Al-mu'minu laa yanjis. Mu'minni najisaa miti jedhaan. Yoo isa kana laallu faallaan isaa Rabbiin Qur'aana keessatti maal jedhe? Yaa ayyuhal ladiina amanuu innamal mushrikuuna najisun. Yaa ayyuhal ladiina amanuu warroota amantan hoo innamal mushrikuuna mushrikoonni warri Rabbitti sharaksiisan isaan najisaa jechuudha. Kanaafuu Rabbiin qulqullummaa qalbiillee qulqullummaa qaamallee isaaniif kenne. Wanni asitti ibsamuu barbaade garuu maal inni qulqullummaa qalbiiti. Namni mushrikni illee ta'e xahaaraa qaamaa qabaachuu danda'a. Garuu ta keessoo san Rabbiin eenyuuf ragaa bahe warroota Rabbitti amananii fi inni biraa akkuma Rasuulli sallallahu alaihi wasallam dubbatanitti mu'minni qabeenyi isaas dhiigni isaas kan eegamu ta'uu Rabbiin Rasuulli sallallahu alaihi wasallam dubbatanii jiranii. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam hadiisa beekamaa keessatti maal jedhanii laa yaxillu damu mri'in muslimi illaa bi ihdi thalaasa. Muslimni tokko dhiigni isaa maal hin ta'u halaala hin ta'u waan sadii yoo ta'e malee jechuudha. Waan sadeen sanni Rasuulli sallallahu alaihi wasallam sanii jedhan athayyibu zaani inni dura. Yaani ka kanaan dura maatii godhatee zinaa dalagu jechuudha. Kun athayyibu zaani inni lammataa annafsu binnafsi ka nafsii nama ajjeese. Inni biraa Al-mufaariqu lil-jamaa'a kama Rasuulli sallallaahu aleyhi wasallam dubbatan jechuudha. Kanaafuu wantoonni kunniin aathaara, athara iimaanni jiruu keenna idilee keessatti nuuf kennuudha. Haganuma jedhuufi haadhaa wa sallallahu alaa sayyidina Muhammadin wa alaa aalihi wa sahbihi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Hayyee maasha Allah obboleessa keenya hedduu galatoomi Abdallah. Waa'ee iimaanaa irraa akka of duuba deebinee of yaadannu iimaana keenya akka qormaatnu iimaanni keenya sadarkaa maalirra jira faayidaan maan iimaanaatu maali faayidaan amanuu iimaanni shahaadaa qofa qabachuu akka hin tahini yaada bareedduu takka nu kennite rabbi jazaa keessa yaa deebisu jenna. Jiini keessa jiru ji'a ramadaanaati ji'a iimaanni keenya itti qormaatnullee ji'a iimaana keenya itti haaromsinullee ji'a iimaana keenya itti jajjabeeffannulleedha. Ramadaanni ji'oota kaanii irraa adda. Kaniifuu ji'a sheexaanni hidhamuu ji'a nafsiyyaa teenya toohachuu dandeenyu. Kanaafuu nafsiyyaa teenya qabnee sheexaanni nurraa hidhamee jira. Iimaanni keenya maal fakkaata? Amannee jirra. Iimaana afaanii sanii moo iimaana haqaan amannee iimaana hojiidhaan deeggarame sanii waan jedhu of qormaatuu qabna ji'a kana keessa jechuudha. Eeyyen obboleessi keenya Abdallah Abdul Jabbaar qabxii bareedaadha kan nuuf kaase. Iimaanni keenya akkuma tu jette jiini amma keessa jiru kun Ramadaana ta'uudhaan wal qabateetiin iimaanni keenya hamma tokko chaarji ta'ee jira. Yeroo ammaa kana jechuudha. Kanaafuu chaarjiin kun yoo Ramadaanni kun nurraa bahuuf deemu amma gara bahiinsaa irra jirra waan ta'eef amma yeroo tokko yeroo tokko tokko sun yeroo hundaa masjiddoon kenniin namoonni irra hedduun gaafa jiin Ramadaana bahiinsa irra gahu hin gammadan namoonni muraasni jechuudha. Maaliifi waan irraa hidhamanitti gadi deebi'an waan ta'eef jechuudha namoonni tokko tokko nama hundaa miti nama hedduu keessaa namni muraasni ni gammadan firii ta'an. Kana jechuun maalidha? Imaanni isaanii kan chaarji ta'e suni booda gara irraa hir'achuutti gadi deemaa jechuudha. Kanaafuu immoo namni Rabbiin laaffiseef namoota hedduu argina naannawa keenyatti namoonni yeroo Ramadaanaa keessa ibaadaa irratti jabaatanii Ramadaana booda illee akkasumatti itti fufan namoota hedduu argina. Kanaafuu Ramadaanni kun dhufeetiin jijjiirama tokko malee nu bira taruu hin qabu. Imaanni keenya amma hamma tokko chaarji ta'e kuni Ramadaana kana booda illee itti fufuu qabna. Tilaawaan Qur'aana keenya sooma kan amma eegalle almost guyyaa digdamoota digdamii wayirra dabarsinee jirra. Kanaafuu aadaas nu ta'uu danda'a. Waqtiilee biraallee soomata sunnaallee soomuu ni dandeenya. Akkasumas immoo waqtii salaataa keenya eeggannee salaatu, salaata jamaa masjidatti fayyadamu. Kana kanaan wal qabateetiin imaanni keenya hamma tokko chaarjii ta'ee jira waan ta'eef daawwattoonni keenya wanti dhaamnu imaanni keenya kun akka gadi hin buune Ramadanni kun yoo bahellee haa sirriitti walitti qabannu, mataa walitti haa qabannu dhaamsa jedhudha kan dabarsinu. Haaromsuu qabna imaanni keenya haayibiriidii haa ta'u Ramadaana keessaallee Ramadaana keessallee itti fayyadamnee Ramadaana keessaallee bahe itti fayyadamnu kan lamaaniitu haa ta'u jechuu barbaanna. Mee namoonni obboleewwan keenya keessaa namni itti dabaluu barbaadan obboleessi keenya Abdus Samad. Khayran bismillahir rahmanir rahiim. Akkuma ustaazni obboleessi keenya Ustaaz Abdallaan nu kaase atharri iimaanaa jireenya keessatti maali yoo jennee gaafanne warra Araboota Makkaa akkamitti jijjiire jennee odoo laalle innuu gahaadha jedhee yaada. Warroota luqmaa takkittii ijoolleen duba ijoolleen nurraa qooddatti jedhanii yookiin kabajaa gaafa guddatte kabajaa nu dhoowwiti jedhanii warroota ilmaan dubartii ajjeesu, warroota waan xiqqoo irratti wal nyaataa oolu, dhiiga wal jigsaa oolu, waan akhlaaqa badaa jedhame hundaan warra beekamu kana Islaamummaan maalitti imaanni maalitti akka jijjiire beekamaadha jechuudha. Imaanni wanni guddaan jireenya namaa keessatti jijjiiru aqlii namaa akkaataa inni itti ilaalu jijjiira. Warri jaahiliyyaa siistamni jaahiliyyaa maal nurraa fudhata? Asheyxaanu ya'idukumul faqra. Sheyxaanni maal isin maal isin yonnoo dhaama yookiin immoo maali maaliin isin sodaachisa? Hiyyummaa. Kanaafuu siistamni jaahiliyyaa akkas jechuudha. Warri maateriyaalizimiin kunniin hiyyummaadhaan, gadi aantummaadhaan, maali nama ajjeesuudhaan yookiin du'uudhaan akkasitti nama sodaachisa. Garuu namni raaziqni Rabbi jedheetiin namni amanu maali nun sodaachistu jechuudha. Akkasii wafi samaa'i rizqukum wamaa tuu'aduun jecha razzaaqii kana namni maqaarra darbee fahmii isaa jecha kana sirriitti qalbirra kaawwate ati hiyyummaan hin sodaachistu jechaadha. Wayuhii wayumiitu jedhee namni amane isa qofatu ajjeesa isa qofatu jiraachisa jedhee nama amane maaliin sodaachista? Isatu isatu silaa ajjeesa isatu silaa jiraachisa. Kanaaf Quraana keessatti maal allaziina qaala lahumun nas inna naasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Izinuu fazaadahum iimaanaa. Sodaadhaa lakkii ummanni addunyaan isinitti walitti qabamee jira jennaan haayi kun indoom iimaana dabaleefi jedhan. Kanaaf rajaa'a wahiin wahiin nama sobuun minaamin hin jiru jechuudha. Nama nama amane nama amane sobuu hin dandeessu, sodaachisuu hin dandeessu, wahiin immoo gara wayiititti akka seenu gochuu hin dandeessu. Iimaanni nama akkanaa qalbii akkanaa uumuu danda'a. Kanuma dabaluufi wallahu a'lam. Marhaba obboleeyyan kiyya, yaada babbareedaadha kaasan. Imaana irratti wanni ani ida'uu barbaadu, gizee hedduu nama keenya gizee imaana jaaniin wanti ilaalcha dhiphaa tokkotu irratti mul'ata. Waan agartee ibaadaa qofaan wal qabsiisee, miira gizee itti dhagahame keetuma salaatee wanni jee gartee qalbii jiituun takka itti dhagahamte kana qofa godhee ilaale gizee hedduu. Garuu imaana gizee jennuun Ustaaz Abdisamad xiqqoo kaasuuf yaalee jira. Ilaalcha Islaamummaa keessatti imaana jechuun daafiyaa agartee akka ati jiruu tana keessatti haala Rabbiin itti si ajajeen jiraattu si godhuudha. Dalagaa hunda dura ni dhufa. Ustaaz Abdallaan dura kaasee ture. Akka feetetti yoo daleeyde inni sun si keessa hin jiru jechuun, ilaalchi kun si keessa hin jiru jechuun, dalagaan tee humaa faayidaa hin qabdu jechuudha. Akkuma dura agartee gaafa Nabii alayhi salaatu wasalaam zamana isaaniitti munaafiqoonni turan san dalagaa dalagaa turan waan hunda. Yookaan ammoo mushrika, warra mushrikaa kaasuu hin warra kaabaa san maali? Khisaalota babbareedduu isaan keessa turan. Akka fedhanitti uummata badaa ta'anillee warra agartee wal gargaaruu maali ni jira wanni babbareedduun tun hundi. Rabbiin Quraana keessatti kaasee maal jaa? Aj'altum siqaayata alhaaj wa imaarata almasjidi alharaam kaman aamana billah. Akka feetanitti waan kana dalaydaniillee bar Rabbitti hin amantan taanaan hin jiruudha wanni kun. Dura amanuu qabdaa Rabbiin tokko akka ta'e, Islaamni akkana akka ta'e amanuu qabdaadha. Maali wanni inni kaasuu barbaade, yaada wanti daangaa bal'aatu qabaatuu qabna gizee iimaana jaaniin, waan Rabbiin si ajaje hunda sirriidha jettee ilaalcha kana qalbii keessa kaa'uudha. Hayata hundarra dhiibbaa qaba jechuudha. Ee, dhiibbaa qaba. Ilaalcha ati agartee Rabbiin waan si agarsiise kana itti ilaaltuudha. Ati fi waan si ajaa'ibu immoo dalagaan dalagamtu hundi successful ta'uudhaaf amanuu qabda. Amma yoo akka jaratti materialist ta'anii haasofne, akka agartee business illee ta'e maalillee ta'e waan eegalte takka daleedee karaa bareedaa fiduudhaaf amanuu qabda sirritti keessatti. The more you believe, the more wanni sun successful haa ta'u. Rabbi saniif dura irratti fide imaana gisee jaaniin. Akka isheen ija'utti kanaan hin goolaba. إنما تنجح الفكرة إذا قوي الإيمان بها. Wanni takka ka bakka geessu, fikraan takka ka bakka geessu, lafarra ka buutu imaana agartee imaana si keessa jiruuni. Imaanni kee xiqqaa ta'e probabilityn isaatillee xiqqaadha ta'a jechuudha. Saniifuu imaana gisee jedhamu karaa bal'aa kanaan yoo ilaalle gaariidha jeetee yaada. Hayyee, maasha Allah, obboleessa keenya akhil gaalii Yaziid, hedduu galatoomii, ulfaadhu. Obboleeyyan yaada nuu kennitan hundi keessanuu ulfaadhaa, galatooma. Warroonni sagantaa kana irratti hanga ammaa waliin turre, obboleeyyan faana obbolummaa walitti nu qabde. Insha Allah sagantaan keenya guyyaa har'aa kana fakkaata ture. Obboleeyyan kiyya yaada babbareedaa kaasanii, warroonni mana mana keessan teettanii gama TV Minbariif akkasumas YouTube miilaan daawwataa jirtan waan kana irratti marii godha. Maatii keessan waliin, warroota naannoo keessan jiran waliin marii godha isiniin jecha. Sagantaa keenya guyyaa har'aa sa'aatii waan daangesseef asirratti xumuruuf dirqama taana. Kanaaf sagantaa itti aanu hanga walitti deebinutti wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh ni jenna. صلى الله عليك خير الأنام، أشرف الخلق يا مسك الختام، عليك الصلاة والسلام.